San cimsuudhaaf dubraa fi ilmoo isaanii lamaan walii kennan. Allahu Akbar. Abdussamadiitu intala isaa ilma Abdallaa Aammee saniif kenne. Abdallaa Aammee kuni warra laga Odaati. Dirdhawaa bira laga Odaa kana namni Dirdhawaa namni biyya beeku numa jira mi'as. Laga Odaa jedhanii Dirdhawaa kana bira asuma dhalate inni warruma ganda Dirdhawaati jechuudha. Oromoon gaa gizee walirraa fuutu kana gosas wal beekuu feeti, gosi isalleen ala. Kanuma kanaafi. Gosi isalleen ala. Ani gaanin qaraasise isa kana. Abdalluma kanan qaraasisaa ture darasummaa Carcar wajji turre. Anumaa qaraasisaa ture isa kanas. Nama kabajaati. Nama ulfinaati. Isaan narra wal beekan saahiba. Mucaan isaa immoo mucaa kabajaati. Usaamaa Abdallaa jedhaniini. Mucaan kun haafizul Qur'aani. Ammallee digirii isaa barachuu jira, fixachuu jira. Hedduu ijoollee kabajaati, ijoollee ulfinaati. Anaaf ilmoo jechuun ni mala. Jara kanaaf ammoo hunoo warri isa beekullee ni jiranii. Gaafa inni jiru xiqqaadha mucaani. Ni beeka jarri kun hundinuu. Ilma Abdallaa sanii fi obboleessi keenya Abdussamad hedduun irraa gammadee intala kenneefi. Kana amma anas dhufee hogga dhagayan innilleen kalee naan tuqe bakka muhaadaratti bar mucaa Abdallaatiifin intala kennee naan jedhe hedduun gammadaa bule. Abdallaan sun immoo eedarraa telefoona keenya eega eegale qo'aa bule duuba. Eega Rabbi bakka san si geesse. Telefoona isarratti bu'aa ture. Halkan irraa sa'a 9 bariisaa san namni wayi sa'a biyyan beeku, namni sa'a wayi beeka. Eega yoggaa san itti qu'e. Wal qabaa bulan isaan, inni immoo ree an rafutti jira narraa hayyisaa ture telefoona jetti. Amma gaa ganama kana wal agarree, aboo dubbiin duba wal qabdee akkuma taana jennee, gaa aboo nikaa kana Rabbii wali qabee asumatti masgidumatti isin dhufee goona nuun jee, inni hedduu irraa gammade, gana du'aa gagaarii godhaaf duuba. Kanaafuu gaa amma saniif dhufnee abbaan ilmaa ana amma duuba. Egaa nama intala fuudhu deemu ana abbaa gurbaati. Gaa warri intalaa wahillee nama gaafata, gaa namni harka qabatee ol dhufa. Garuma kanaafi. Masgiida keessa nu dhuftee sangaa soddaadhaan kiyya naa laalaadha, sanis keessatti keessummaa tiyyallee laalaadha. Akkasitti duuba intala san kunoo Abdussamad Sheekh Abdi wakkalee jira. Ani immoo mucaan ana wakkalate akka inni haa qeebalu. Mahrii biyya sanitti hogga fuudhan dubraa godhan godhii fi qaaxarootti mahrii zimmatti intala ni haa qeebali jedhanii. Ani gaa amma abbaa intalalli abbaa gurbaatii kan haa qeebalus kabiirasii. Akkanaan ta'eetiin amma gaa fuula keessan dura taa'u jira, achii gad dabruun qaba. Yoo isin as taa'i jettan malee achi dabree achirraa ol dubbatuun qaba. Eegaa namni intala fuudhu akkasitti dubbata. Kanaafuu kanaaf. Dubbii gaa dubbii akkasiiti. Kanaaf wanni amma juuzni amma itti seennee waan bareedaa hedduu Nabi alayhi salaatu wassalaam a'linu nikaaha, nikaaha mul'isaa, waj'aluuhu fil masjid jedhanii bar. Masgida nuti xixiqqoo aadaan sun nu jalaa irraanfatamte. Masgida keessatti godhaanii haa hogga hiitan jaa ture Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iddoo ijoolleen Somaalee ganda keenyatti Baabur Rahmaa keessatti ni haa hidhaa turan, nuti illee takkaan hiine. Asin ni haa hidhatuma deemanii aruuza namoo ganda san godhataa, ni haa immoo masgidatti hidhanii. Namni kun hundi itti sharrakee har'a intala baluutti ni kaan hidhamee beeka. Aalinoon sun tanuma. Kanaafuu gaa intala san gaa Abdussamad fi Sheekh Abdi intala teessan Ibtisaam moo maal naan jedha, maqaa wayiin tokko kun maqaas barkaa hafazuu qaba namni intala barbaada deemu. Mucaa keenya Usaamaa Abdallaa Aammeetiif akka naaf kennitan ni kallee naa gootaniin walumaanuu isin gaafadhaan isinin ja'a. Maashaallah. Allah. Bismillah. Akkuma isheen dubbate silaa isheen har'a gaa biyya keenya Oromiyaa irraa ka'ee kana gaafa jiraachuu baate waa hedduu gaafa beekanii meere. Har'a gaa isheen inni mataan isaa keessa nu argamuun waa hunda nu cufee jechuudha. Gaa waa hedduu gartee gaafii jira, akka gartee aadaa babbareedduu Oromoo keessa jirtu jira. Aadaa babbareedduu Oromoo keessa jirtu keessaa halaawaa faa fiduu, buna faa fiduu. Taan itti dhiisi. Bira kuti taan. Taan bira kuti. Kanaaf bunni garaaf gayaadha. Akkasii waan akkanaa fa'aa jira. Wanni kun bareedaadha. Uumaan qabu. Shari'aan illee gartee balaaleeffattu. Isheenii gartee odoo gaa takkallee ta biraatiif illee nu dhufe heerumaa qeeballa insha Allah. Kanaafuu harkadhaan isin hin jenna. Allah magan jenne gaa galatooma, jazakumullah khairan. Mana keenya ishee abdii. Kuma qaceeltee waraabdu goona. Ragaa Seydumaa fi Sheekh Abdul ta'an. Bareeda bareeda. Maariin beekamaadha. Mazkuur. Maarii waanuma gaa biyyatti gooda asitti goodan. Kanumatti deemna. Gaafa inni as dhufe kafalaa jechuudha. Akkasii. Fedhe. Duratti yoo rabbi laafisee nyaata. Kafaltiin lakki dirqamaa mee san durattis godhamuun nima mala. Laakiin amma guyyaan keenya reefu hoggaa as ulaa tana ol seenuu deemnu telefoonni bira bu'aa ture. Waa takka wanni goonu hin jiru. Haa yaadannu egaa maarii. Egaa maqaa dha'uu qabda waanuma biyyinatti nuti qeebaloodha. Isiidhaatu waan kana qeebalanuuf sila. Isuma gaafanna. Abbaan nu bira jira. Qadraa himaati. Qadrii ma'ruufa, mahriin ma'ruufni biyya tana. Asuma jiran kan. Misaaliif akka Asuma jirani, maal jennaan? Dubratti kennitan. Maarii meeqa kannaa turte? 1000. 500. 1000. 1000 goona Ibraahim. Deem gaafadhu isaanii. Ee gaafadhu ani. Kunoo magarsaan obboleetti. Gaafadhu kumatti. Kanaadaa. Kanada kumee. Kanada kumee. Biyya keessa yeroo dubbatu. Akkas. Ka bakka itti hidhaniiti. Gurraachaas kan taane. Gurraacha kami? Kaanii jiraame gurra kaan keenya kun diimaame. Oh, moolicha isa. Kanuma gooneef wallaahi. Kalee guyyaa mana qulqulleessan. Inshaallah. Ee wallaahi. Bunni kiyya amma ga'ee jira. Fidi buna jaa kana. Yaa kana qabannoo qabannoo fudhate. Ammoo chaansii numa harka jamsan. Chaansii. Waa'ee qaleeta. Ajaa'iba immoo. Walitti naqadhu. Hoggaa inni maala gaafate ilmaan keenya du'aa godhadhu hin jenna. Oh. Masha Allah. Kiyya teenya amma Mura lafiftee fidee muka. Warri biyya tanaa egaa waan jajjabduun ilkee irraa eeganii, nuti immoo tanuma nyaataa guddanne. Biyya tana ilkee qaalii. Eh? Haa ta'u. Waan garaa kaa. Khutbaa garaa. Utbaa anaa qara moo isintu qara'e? Anaa isinii qaraa? Isintu qara'uu qaba. Bakka si buufanne. Arra nu qara himaa. Waan jechuu hin dandeenye nu. Suma gargaarra mana. Inshaallah. Gizee nikaa godhan kalagaa biiteenyatti ijoolleellee harma afaan kaayaa jedhanii. Hara haawwanillee ijoollee harma afaan kaayaa jedhaniiti cal ja'a jechuu maalan isaa. Wanni hunda ka caqa hin Waan kana jenne. nyaatanillee dhaabaa jidduu jechuudha dubbii. Akka Khutbaa qaraanee nikaa isaantu hidhaa anaaf mucaa qeebalaa. Amma khutbaan qara'uu deema. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Isaa maqaan eenyu jettan? أسامة عبد الله. Aywa, aywa, bismillah. Akkuma abbaan Abdusamad obboleessa keenya asuma taa'u jirallee nakkannetti maharii gartee dubbatameen doolaara Kanadaadhaa 1000 Usaamaa Abdallaaf nikaa gartee hidheef. ابتسام. Ibtisaam Abdusamad Usaamaa Abdallaaf nikaa hidhe. Anis mahrii dubbatamaa taheen nikaa qeebaleef. Allahu akbar. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير، ما شاء الله. الله أكبر، ما شاء الله، الله أكبر. بارك الله. شيخ دعاء انتهيتي. وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ايوه، بارك الله لك وبارك عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي ورا خير خير وجبل ربي هاتاش أمتوس ربي رهاقابو ربي سان هامل كيسو المولين قدة ربي هاتاسو ورا الموجة قاري الله يركض ربي هاتاسو أبلما قرتي كسب جبهيس ورباد سن الله أبلما كانت دامت ربي هاتاسو مخالفة خلاف الله ربي رهاقابو isillee gartee ilaal takka Faaximaa godhee isaas akka Aliyyi Rabbi haa taasisu. Ilmaanillee gartee akka Hasan Hussein Rabbi haa taasisuufi isaanillee Rabbi haa tolchuufi isaa fi gartee ilaal Absamadii fi Ikraamis gartee warra wajjin turu, warra wajjin bulu, warra gartee haala gaarii wajji jiraatu Rabbi haa taasisu. Hamtuu fi balaa hunda Rabbi irra haa qabu. Nama hundaa'u Rabbi haa milkeessu. Milkii gartee ijoollee teenyaa tana Rabbi nu haa agarsiisu. Insha Allah yeroo xiqqootti gartee asii amma waan jabduun nuti godhuu qabnu biyya jiraa gurbaan. Gurbaa kana daddafeetuma Rabbi nutti haa fidu duba. Rabbi haa fidu. Amma warra eegallaa Rabbi nu haa fidu duba. Rabbi haa fidu. Insha Allah agartee processni kunis laafaadha. Waan laaftuudha. Insha Allah dubbii masgida dhumte, dubbii sheekni keessa babee maal gaafatte. Taatee jirti insha Allah. Rabbi haa tolchu. Kan fuudhin illee kas keessa jiru Rabbi sinaa fuusi duba. Akkasii namuu fuudhaa jee sheekni. Konfolummaan haftee jirtii jedha dhageessanii muhaadara irratti, muhaadara tana mootaan irra himte shee. Muhaadara irratti haftee jirtii je konfolummaan. Keessaa bahee jira laa gurbaan sun laa. Oromiyaan keessaa bahee jira. Ammoo kabiraan xuyne hin xuyne kabiraati. Kabiraan xuyne. Rabbi gartee isin haa fuusisu jechuudha. Warra as keessa jiru. Mee amiin jaaf. Rabbi haa fuusisu. Rabbi haa fuusisu. Rabbi haa fuusisu. Rabbi jara kana kheyrii Rabbi itti haa qabu. Warra wal fuudhe kana har'a nikaa gooneef kana warra wajji bulu, warra gartee wajji turu Rabbi haa taasisu. Awwal kaa sheekni jee egaa maal godha anti dureen durumaa guchiis. Kayol. Takbir. Takbir. Maal rakkoo qaba? Maasha Allah. Awwa shabaaba jajjabaadha. Du'aa godhi sheekaati. Awwa jara intala ta masgiida isaan fidu Rabbi itti haa qabu. Ta karaa isaan jabeessu Rabbi itti haa intala gartee waar gartee aanummaa isaan akkasii Rabbi sitti haa kennu. Intala harkata jarri kun kaadima diini akkasuma kaadima masgiida nama kheyrii Rabbiin fadheentu harkata jara kana jara jajjaba niin beekaa beektaa jara kana. Jarri kun Rabbiin akka godhe godhee ilaal ta qulfiin amma dura laal waan kan ta'in qabu. San qabu bismillah. Awwa san Rabbi itti haa kennu duba. San Rabbi itti haa kennu. Inshaa nama hunda milkeessu warra fi balaa hunda Rabbi nurra haa qabu, warra waliin milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Absama keenyaas gartee akka bakka tanarra fidee nu gammachiisetti Rabbi addunyaa akhiratti Rabbi haa gammachiisu. Sheekootii teenyallee Rabbi haa isin hunda waan سبحان ربك يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله. Bakka isaa bu'anii harka isin fuudhan. Ayya ayya. Hedduu galatoomaa isin jenna gaa'ee galata gurguddaa isin haa kafaluu. Abdullahi obboleessa biyya akka bakka isaa bu'ee galatoomaan isin jechuu barbaada. Maashaallah. Inshallah jazaa isin haa kafaluu abbaa obboleessa keenya Abdussamadii fi maatii isaa, haadha mana isaatii fi maatii isaa, fira hundaa'uu galatoomaa jechuun hin barbaada. Mucaa kana Usaamaan kun ani Ammaar kiyya wajji walitti tokko, haadhumaatu gaa abbumaa fi haadha adda adda malee ijoollee garaagarummaa natti hin qabani, akka Ammaar kiyyaati. Hiriyalleedha Ammaar kiyyaa wajjiin. Abbaa isaa kana immoo anaatu haadha isaa nikaa godheefii fuusisee, abbuma mucaa kanaatu akaakoon ta'aaf jechuudha. Ani arra Abdallaan sun mucaa sanirra odoo asuu jiraate narra mucaa sanitti aanuu hin danda'u. Anaatu itti aana jechuudha. Rabbiin waliif fidee intala ana ka isinirraa fuudhe amiin ibroo intala namaa fuudha namarraayi. Kana moo kalaame intala namatti kennan, mucaa fuudhutti hin kennani. Mucaa fuudhutti meeqa kennan intala hawaasni keenya? Nama kennanii ana ka intala uka keessanii fi itti gaafatamaanis ana, itti gaafatamaan maatii saniitis ana, itti gaafatamaan warra intala fuudhe ana, intala ana ka fuudhe roorroo siitii fi rakkoo fi bal'oo siidha anaatu irraa gaafatama. Allahu Akbar. Warra kana hedduun galatoonfadha. Abdussamad hanga durdaranillee har'an qacellu isa galmeesse. Duraan illee galmumarra jira. Har'a immoo qacellotti galmeesse. Dhiira dhiiraati. Jazaa haa kafaluu fi maatii isaa hunda, haadha warra isaa hunda isaaniitu jazaa Rabbi haa kafaluu jechuun barbaada. Jazaakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee qalbii as deebisaa, mee du'aayii gartee isinii kadhatan hunda Rabbi isinii haa qeebalu. Ta gartee hanga namaa isin kadhatan hunda wali qabee Rabbi isinii haa kennu. Ta isiniif hin jiin illee Rabbi isinii haa jiru. Kheyrii gartee fiinxa wali qabee isinii haa kennu. Teessuma irraa tana gartee teessuma irraa milkuun Rabbi nu haa godhu. Ka gartee diliin illee dhasin nurraa buutee deemtu Rabbi nu haa godhu. Darajaa ta'e Rabbi ol nu haa fuudhu. Anis hadiyyaa xiqqoo takkaan gartee Sheekh Aminiif qaba, sheekh keenyaaf. Waan takkaan isumarraa hin dhagaye jecha tokko, hadiyyaan gartee abbaa fudhatu gartee laalchiftu jee. Kennu fakkaati. Kan nu fakkaatti malee. Akkana harkatti hin tuffannee fi if dura. Baastee nu gadhiisa. If dura amma dheegaa kunoo hadiyyaan kunooti. Kunoo Masjidul Azhar shurraaba kana gartee sheenii kan dhufu sheekh Hadiyyaan. Hoggaa uwwisan itti haayan gaa nama. Uwwisaan gaa biyya teenyatti akkami moo? Dabannee. Isaan beekan, isinirraa amma isaan beekan. Ashagamaadha kun akkanumatti yaadatu. Haa ta'u gaa. Galatooma. Jazakallah khairan sin jenna. Hadiyyaan hin tuffatamtuu, xiqqoos hin qabdu. Kanuma kanaafi akka gaariitti sirraa qeebalaa sin jedhamu. Barakallahu fiik. Mustashaar. Ammaakaariidha inni, ammaakaarii sheekaatiin godhee aangoo hanga sannaa beekaaf isin. Ammaakaarii shee Abdiitiin godhee, shee Abdii kun ammaakaarii haajama jeetiin laalee yoo feetan namatu biroo bira dabaltanii fi Kun kiyya, perfect. ammaakaarii fedha jeetiin laalee Namuu numa fedha. isa kanan taasise. Akkasii inshallah hedduun galatoonfadha. Jazaakumullah khairan. Nutillee hanga ammaa nama akka waan imalluutis ni fakkaanna. Kanaafuu egaa dhiifama walii goona. Hedduu isinirraa gammannee jirra. Masjidul Ansaar Ansaara isin haa taasisu isiniin jenna. Hawaasni keessan muhaadaraa kalirraa kaasee ilaa ammatti illee laalaa ture. Insha Allah hawaasni hamaan isin keessan jiru hawaasa khayriiti. Khayrii isinirraa mul'achaa jira. Wanni Rabbi isinii kadhadhu khayrii san akka Rabbi fiixa isinii baasu qofan isinii kadhadha. Wal dhageessanii wal jala deemtanii biyya teenyaaf furmaata akka taatan, hawaasa keenyaaf akka furmaata taataniin isinii kadhadha. Insha Allahu ta'ala galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Hulaa isinirraa banne nuti amma gama keenyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Jala jira isin.